السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي الكرام، ربي namaa tolche akkana jechuudha. Kun bishaani, kun mana, kun mana, kun nama. Fuulli kiyya yeroodhaaf isiniif ifaa miti. Kuni من نعمة الله التي أنعم الله على عباده، tola Rabbiin gabroota isaa irratti ooluudha. Garaa jalli bishaan yookaan bahara, gubbaan mana, mana waliin jireenya ummataati jechuudha. Isumarratti manni nyaataa jira, manni yaalaa jira. Toni gaariin yookaan konkolaataan tiyya guddootti Rabbi si haa jijjiiru jedha. Akkana jechuudha. Agartanii, gamaa gamannillee, gamaa gamanni isaatu akkanatti bishaan jechuudha. Kunoo kuni mana, kun bishaani. As gubbaa gala namni, ilmi namaa. Yoo Rabbi tola nama oole, wanni hunduu laaftu. وأما بنعمة ربك فحدث jedha Rabbiin. Tola Rabbiin namatti oole odeessuun yookaan irraa haasa'uun gaariidha. Waan isin ajaa'ibu, guyyuma kana keessa osoo jiru garuu bakka kana namni hin beekne haga ammaatitti baay'eedha. Iddoon kun eessa akka ta'e namni hin beekne ammallee baay'eematu jira.